Kero Malin belof tani biya midani bogoji oso jirtani Kero Ei Mogana mana akka atleetota keenya akka daraartuu tulluufa akka ijoollee dibaabaa fiigaa turtan Kero akkam nuu jirtu fayyaa jirtu Kero arsii nagaya Kero tuulamaa nagaya jirtu karreen nagaya biiti nagaya madaamaatiin nagaya fayyumaami bakka wal agarre yeroo hedduu dhufamattan dhufuu dhabuu keenyaafi har'a komii kana ofirraa buufne har'a yeroo as dhufnutti bakka hundatti gootota keenya aanaalee hunda yeroo deemnu gootota keenya maqaa dhayaa turre Harargee yeroo dhaynetti Elemoo Qilxuufaa Bakar Waareefaa Jaarraa Abbaa Gadaafaa maqaa dhayaa turre gaafa sarara dhayne Agarii Tulluufaa Taaddasaa Birruufaa maqaa dhayaa turre maal jedhan beeytu gootamaa maqaa dhooftanii uummata walitti kakaaftan jennaan maarreem gadee maqaa dhoofnee qeerroonne itti ajjeefnu jenneen gadee faarsinaanu abadan goota faarsine onne beenya kakaafne qabsoo teenya itti buufna malee gadee faarsine gadee jala hiriirre biyya teenya malee dabarsine hin kenninu jechuudha. Lafti tun boqojjiimi atleetotaan beekamtiimi dachii isaan irra turan dachii isaan irra fiigan garuu gootota turratti qabsaa'ee gootota turraa biqilee tiisee asiin ga'e. Kinfa Mikaa'el Iddeessaafaan goota ibiddaa kan yeroo dheeraadhaaf qabsoo godhee adda bilisummaa Oromoo keessa qabsaa'ee ture. Keessattuu magaalaa kana yeroo dhufnu maal nuun jaan beeytu maal jaanii isin amatan beeytu Oromoon wal lolti gosaan adda baati amantiin adda baati jaan Arsiin addan baatu Boqojjiin addan baatu Oromoon addan baatu jenneen maaliif beeytu Magarsaa Bariitu irraa biqile Magarsaa Barii hoogganaa keenya yeroo turetti yeroo naafi isin dhalatinitti jechuudha. Zabana dukkanaa san keessatti zabana namni Oromoo ta'utti hin beekne san keessatti hoogganaa ta'ee yeroo qabamanitti amantiin adda babaa hoggaa jaan nu Oromummaaf gabbaane ilmaan haadha takkaati ilmaan abbaa takkaati kaayyoo tokkoof adda gadi baane adda babaanee lubbuun jiraachuurra tokko taanee dhumnee tokko taanee wareegamnee ummata keenyaaf tokkummaa dhaabuu qabnaa jaaniit wareegaman. Qeerroo dhageessu miti. Har'a warri kaayyoo Menelik Tarsiimoo Mallasaatiin hojii hiikuu barbaadu akkuma jara sanii Oromoo gosaan qoqqooduu barbaada. Amantiin qoqqooduu barbaada. Hin qoqqoodamnaanu. Nu amaanaa Magarsaa Barii hin nyaanna. Amaanaa Taaddasaa Birruu hin nyaanna. Hin qoqqoodamnaanu. Chirichaaroon nu bitanii. Tokko dhaamsi nu isinitti kennuudhaaf dhufne na dhagaya qeerroo na dhagaya. Dur televiziyoonaa isinitti himeemi. Har'a isin keessa dhaabadhee waan ani isinitti himu. Biyya teessan bareedduu tana wanni ormi xiqqaa guddaan dhufee isin fixuuf ummata keenya fixaa tureef har'allee jallaa keenya qabatee nutti gadi garagalaa jiruuf waan biraatiif miti beeka. Lafa bareedduu Rabbi nuu kenne biyya bareedduu Rabbi nuu kenne tanarratti abbaa ta'anii nu alagoomsanii nu hojjannee isaan nyaatanii nuti beeloynee isaan quwwanii dikkisiifachuudhaaf jechuudha. Kan ammoo ka danda'an yoo Oromoon qoqqoodame qofa yoo sabni Oromoo irraanfate qofa yoo dhaamsa gootota keenyaa irraanfanne qofa yoo qeerroowwan kaleessa nu biraa kuufan san irraanfanne qofa. Kanaaf wanni guddaan nu isin dhaamsinu tokkummaa teessan wal hubannaa teessan wal dandeessii teessan akka turtaniif. Baqqalaallee waan tokko isin dhaamee jira. Filannoo kanarraa sodaa qabdu. Abbaa filattan shakkii qabdu jaran. Way shakkii qabna. Bilisummaa filannaa miti. Ilmaan Taaddasaatiif ilmaan Mallasaa jirtu eenyu filattan? Deebiin keessanii.
Dhaggeeffadha. Dhagaya Oromoo. Na dhagaya sirritti. Waggaa 50 ol. Gammoojjii Harargeeti hamma baddaa Baaleetitti. Qorra Arsii kanarraa hamma gammoojjii fi Hawaasitti. Dhiya Beegiitirraa haga Jittuu Finfinneetitti. Kan wareegamaa ture namni keenya. Kan dhumaa ture namni keenya bilisummaa fiduudhaaf. Bilisummaan waan sadii qabdi jarana. Eenyummaa ofiitiin bu'aanuu fi kabajamuudha. Qabeenya ofiitirratti abbaa ta'uudha. Lamaan kana walitti qabanii dagaagsuuf immoo mootummaa ofii filatanii ittiin jiraachuudha. Kanaafuu filannoo itti aanurraa shakkii qabaachuun qabdan isin qophaa'uu qabdan. Har'a isin keessa deemanii maal jambeeytu? Filannoo dhufu hinatamu kana beekaa hinatamu. Filannoo itti aanu humnaan cabsina. Humnaan qabdu hin kijibti. Humna takka hin qabdu hin kijibti. Humna eenyu qaba? Humna tokko qeerroo ummataatu qaba takka jedha. Kasanii olii rabbi tokkicha qaba malee. Humni taankii fi baankii keessaa osoo ba'e har'allee abbaa isaa hayyeetu duratti bookkisa ture jechuudha. Bookkisaale. Humni ka ummataatii fi ka rabbi tokkichaa qofaa. Humni ka elektirikaati jechuudha. Humni ka elektirikaati naan jechaa jira gurbaan asii. Wanni nu isin dhaamnu hin sodaatinaa. Jeequmsa takka hin kaasinaa. Nagaa amma laali. Sodaachuutu rabba shabeeytu. Isin nagayaan waraqaa eenyummaa baafadhaa. Nama isinii ta'u qopheeffadhaa. Filannoo qophaaya. Gaafa filannoo ammoo korojoo keessa seenaati. Hattuu keessaa yaasa abbaa